jaalala keessatti wal sobuu fi wal gowwoomsuun tasumaa hin barbaachisu. Wal sobuu fi wal gowwoomsuu yookaan immoo dubbii ijaaran tokko deebisanii diiguun amala maalii ibsa? Amaloota dhiiraa shamarran gowwoomsuu ibsaa jechuudha. Kanaaf manni kun mana ittiin karaa jaalalaa yookaan walitti dhufeenya hariiroo jaalalaa keenyaa ittiin mirkaneeffachuu dandeenyudha. Warri mana kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun nu jajjabeessaa. Yoya nagaa fi jaalalli waaqayyoo bakka afala sinjirtan isiniif abaayyo akkam jirtu hordoftoota wiirtuu jaalala baga nagaa dhuftan. Nagaa warri mana kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun kan isin irraa barbaachisu like gochuun akkasuma immoo yaadaa fi qeeqa qabdan koomentii jalannuu kaa'uun nu deeggaraa isiniin jechuu barbaanna. Egaa maluma sagantaa keenyaatti na waliin tura. Har'as immoo akkuma gisee kaanii mata duree bareedaadhaan deebi'ee jira. Egaa dhiirri amalli dhiiraa shamarran gowwoomsuu yookaan dhiirri tokko yoo maal jedhe kan inni shamarran gowwoomsuu danda'u. Kanarratti waliin laallaa hamalumaatti na wajjiniin tura isiniin jechuun barbaada. Egaa gaa'ela keessatti yookaan hariiroo jaalalaa keessatti dhiirri tokko shamarran gowwoomsuun boru kufaatiidhaaf yookaan immoo akka waan inni faayidaa barbaacha dhufeetti ilaalamaa jechuudha. Hariiroo jaalala dhugaa keessatti wal gowwoomsuun wal sobuun waliif amanamummaa dhabuun barbaachisuuni. Isaan kun amaloota jiraadha warroota jaalala dhugaa hin taane keessatti. Garuu immoo amala jaalala dhugaa keessatti immoo wantoonni akkasii hin jiranillee walillee soba walillee hin gowwoomsan baratamaa miti jechuudha inni kun. Kanaaf mee tokko tokkoon keessa seennee waliin ilaallu. Tokkoffaarratti amalli dhiiraa shamarran gowwoomsuu yeroo hundumaa hin soba. Hin soba akkasuma immoo wanti inni dubbatu hundumtuu jijjiiramaadha. Dhiirri tokko shamarran tokko gowwoomsaa jira yoo ta'e wanti inni hojjetu hundumtuu yeroo hundumayyuu sobadha. Wanta dhugaarraa baay'ee fagaatedha. Akkasuma immoo wanta amma haasa'ee takka turtee osoo gaafatteeni bakka sun hin jiruuni bakka sunirraa deemeera. Sababni isaayyuu yeroo kamiyyuu dhugaan irratti hundaa'a. Sobni garuu yeroo kamiyyuu taanaan iddoo hin qabu. Sobni iddoo hin qabuuni. Sobni daqiiqaadhaa daqiiqaatti guyyaadhaa guyyaatti jijjiiramaa oola. Tokko isa kana bira yoo dhufes bareedaa bira dhufe bareedaa fakkaata. Fokkisaa bira dhufes fokkisaa fakkaata. Abbaa qabeenyaa bira dhufes abbaa qabeenyaa fakkaata. Hiyyeessa bira yoo dhufes hiyyeessa fakkaata. Inni kun warra jaalala sobaati jechuudha. Warri jaalala dhugaa garuu yeroo kamiyyuu taanaan dhiiras shamarranis wal qixxaallaan hariiroo jaalalaa keessattis dhiirri tokkoo fi shamarran tokko jaalala dhugaa yoo waliif qabu ta'e yookaan immoo boru abbaan ilmaan gaarii jedhee yookiin haadha ijoollee gaarii naaf taati jedhee nama eeggatu tokko wanta dhabetti dhabeedha wanta argateedha jedhee waan dhugaa jirtu shiittime waan dhugaa jirtu waliin adeemu jechuudha. Garuu immoo dhiirri gaa'ela keessatti sobu yookaan dhiirri gaa'ela keessatti immoo si gowwoomsuu barbaadu bakka yeroo hunduma dubbiinsaa dhaabbataa miti bakka jedhettiin argamu akkasumas immoo dubbiinsaa dhugaarraa kan fagaatedha jechuudha. Akkasuma inni lammaffaa waadaa gala hin eegu. Dhiirri akkamii dhiirri jaalala dhugaa siif hin qabne yookaan immoo dhiirri shamarran gowwoomsu. Dhiirri shamarran gowwoomsu waadaa siif hin eegu. Waadaa galuusaa makaraadha. Waadaatti dafee seena. Garuu immoo waadaa suni bakka jedhe sunitti hin argamu. Saatii jedhe sunitti hin argamu. Walumaa galatti waadaa hin eegu. Dhiirri akkamii dhiirri shamarran gowwoomsu. Dhiirri jireenya isaa keessatti waan hamaa namatti dhufa. Inni tokkoffaa jireenya dhugaadhaaf sitti dhufa. Inni lammaffaa immoo faayidaadhaaf sitti dhufa. Kanaan achitti dhiirri sababii sitti dhufuuf hin qabu. Waan lama kanaaf sitti dhufaani. Warri daandii sirrii qabatanii jireenya gaarii boru naaf taata jedhanii si barbaadanii warri dhugaadhaan gaa'elaaf si barbaadanii yeroo kamiyyuu taanaan si faana jiru. Waadaa seenaa irratti sin argamu. Gochaanis jechaanis yeroo hundumayyuu si wajjiniin jiru. Kanaaf dhiirri dhugaadhaan sin barbaanne yookaan dhiirri si gowwoomsaa jiru immoo waadaa seenaa irratti illee hin mul'atu. Kuni amala dhiirota shamarran gowwoomsaniitu jechuudha. Inni sadaffaa dhugaa jirtu ifatti hin baasu yookaan dhugaa jirtu tasumaa hin dubbatu. Tokkoffaa faana wal fakkaata. Dhugaa jirtu tasumaa ifatti hin baasu. Namni akkasii fakkeenyaaf keessaa fi allisaa garaagarummaa guddaa qaba. Dhiirota baay'een
bakki isaan oolanii fi wanti isaan jedhan garaagarummaa qaba. Sababni isaayyuu bakki isaan oolan garagalii yoo ta'e wanti isaan dubbatan gara oliiti. Akkuma keessi keenyii fi alli keenyi garaagarummaa qabu amalli dhiira shamarran goyoomsu keessi isaa fi alli isaa garaagarummaa guddaa qaba. Alli isaa bareedaadha. Alli isaa dubbatee waan hunda gochuu danda'a. Garuu immoo keessa isaatti waan dhugaa jiru ifa baasee mul'isu. Kuni amala dhiira shamarran goyoomsuuti. Kanaaf dhiirri amala akkasii qabu walumaa galatti dhiira shamarran goyoomsudha. Dhiirri dhugaa jirturra dhaabbatee waan ifa jiru baasee hin mul'ifne dhiirri dhugaa jirtu awwaalee ofii isaa bichaa bahee mul'atu dhiira shamarran goyoomsudha. Inni arfaffaa dhiira yeroo si barbaade qofatti argamu. Dhiira yeroo si barbaade qofatti argamu. Dhiirri akkasii siruma dhugaa dubbachuu fi wanta jaalalarraa fagaatedha. Sila akkuma isiniin jedhee dhiirri karaa lamaa nutti dhufa isiniin jedheera. Kanaaf dhiirri yeroo ofiisaa si barbaade qofatti argamu faayidaa sirraa barbaada, fedha foonii isaa sirraa barbaada. Kanaan achitti wanta sirraa barbaadu hin qabu. Dhiirri dhugaadhaan jaalala dhugaadhaan yookaan bultii gaarii si faana horachuuf si barbaadu yeroo akkasii irratti hundaa'aa osoo hin taane yeroo ati barbaadde siif argama. Maal akka ati keessa jirtu si to'ata guyyaadhaa guyyaatti, saatiidhaa saatiitti. Garuu immoo dhiirri shamarran goyoomsu immoo ofii isaa qofaaf gaafa faayidaa sirraa barbaade, gaafa fedhii foon isaa sirraa barbaade, gaafa kana kan inni si bilbilus, kan inni teekstii si barreessus, kan inni qaamaan si argus gaafa kana. Garuu immoo yeroo gadda kee hin jiru, yeroo gammachuu kee hin jiru, maaltu si barbaachisaa irratti hin jiru, yaada si jijjiiruu irratti hin jiru bakka yeroo kamiyyuu taanaan. Kanaaf dhiirri amala akkasii qabu yookaan dhiirri faayidaa mataa isaa qofaaf gara kee dhufu dhiira kamiiti? Dhiira shamarran goyoomsu yookaan nama jireenya kee keessatti si goyoomsee yeroo isaa dabarsee darbuu barbaadu. Kanaaf dhiira akkasirraallee baay'ee of eeggachuun barbaachisaadha. Inni shanaffaa miira keessi hin kabaju. Dhiirri akkamii? Dhiirri shamarran goyoomsu miira keessiif hin kabaju yookaan miira shamarran hin kabaju. Kana jechuun koo baay'ee namoota gaafa riileeshinii jaalalaa keessa galanii egaa jaalalli jaamaa dhafaa jedhama. Akkasuma immoo namni tokko gaafa nama tokko jaalatee hamma nama suni diippilii keessa seentee hin hubannetti goyoomsamuu dandeessa waa baay'ee. Dhiirri immoo dhugaadhaan faayidaadhaaf yookaan fedhii foonii isaatiif si barbaadu immoo yeroo kamillee taanaan yeroo qaamaan si argu akka waan si gaggabu, si malee akka waan hin jiraanne, si malee akka si liqimsuuga. Kun amala dhiira fakkeessituuti yookaan dhiira goyoomsitu. Gaafa sana immoo shamarran dhugaadha jettee yaada inni jedhe hundumattuu dhaqxeetti seenuu dandeessa. Akkasumas immoo gaafa qaamaan si argu dhiirri tokko dirqiidhaan yeroo dhiirri shamarran goyoomsu dirqiidhaan gizee miira isaa bahatu hedduu jira. Sun immoo dhiira fakkeessituudha. Dhiirri dhugaadhaan si jaalatu boruuf si keewwata, si qusata, saatii si argetti sitti fayyadamee deemuu osoo hin taane si sassata. Osoo ati nama miira akkasii keessa jirtu taateeyyuu nama maal siin jedha gaa'ila keenya boruutiif maqaa keenya boruu siin jedha waa meeqa keessas. Kanaaf dhiirri dhugaadhaan si jaalatu yookaan dhiirri boru akka ati
haadha daa'ima gaarii isaaf taatu barbaadu yoomuu tana dirqisitti hin deemu. Wanta hojjetu hundum fedha keetiin fedha isaatiin adeema. Daandii qajeelaa waan qabu. Garuu immoo dhiirri fakkeessituun humna isaatti fayyadamee dirqiidhaan wanta barbaade si godhee si biraa deemu barbaada. Kanaaf miira keessii fidee kana fakkaata. Akkasuma inni jaaffaa itti gaafatamummaa irraa fagaata. Itti gaafatamummaa irraa baqata gaafa jedhu tokko fakkeenyaaf fakkeenya tokko isiniif fudha. Fakkeenyaaf dhiirri tokkoo fi shamarran tokko gaafa hariiroo jaalalaa keessa seenanii osoo maatii ishee hin beekiin osoo wanti tokko yoo osoo hin beekiin jaalala dhugaasiif qaba yoo ta'e rakkoon tokko yoo sirra gahee itti gaafatamummaa sii fudhata. Akkasumas wanti tokko si barbaachisa yoo ta'e itti gaafatamummaa sii fudhata. Ofii isaarra dabarsee siif itti gaafatama. Kun amala akkamiiti? Amala dhiira jaalala dhugaasiif qabuuti. Garuu immoo dhiirri si goyoomsu osoo ati isa waliin deemtuu yoo tariitii osoo kuftee bakka ati kuftee sunis hin kaasu si baqatee deema. Sababni isaa iyyuu nama yeroo guyyaa rakkinaatti siif dhaabbatu osoo hin taane inni nama yeroo ofii isaa si barbaade fedha foonsaaf qabeenyaaf waan tokko tokko si barbaadudha malee nama yeroo rakkinaatti si barbaadu waan hin taaneef. Kanaaf gadda keettis rakkina keettis namni itti gaafatamummaa siif fudhanne namni ani si bukkeen jira jabaadhu jedhee sin jajjabeessine waan si barbaachisu hundumarratti siif hin dhaabbanne amala dhiiraa si goyoomsaa jiruuti. Kanaaf baay'een dhiirota keenya keessattuu baroota ammaa kana yoo ilaalle gaafa nama bira gahan damma dibatanii adeemu saniin booda garuu keessi isaanii hadhaa yookaan akka bofa magariisuuti. Kanaaf viidiyoo har'aa kana fakkaata. Yoo isin tolee hiriyoota keessaniif sheer godhaa isiniin jechuun barbaada. Egaa mana kana subscribe godhaa. Turtii gaarii.